Haqaaf waardiyyaan Rabbi. Yaanni sammuu si miidhee akka biddaa si gubaa waan dubbattu wallaaltee of ciniinteettaa qubaa bahaaf gala wallaaltee sitti cufamee karrii himata wallaaluu keen dhugaa kee mootee dharrii. Osoo badiin qabaatin tarii yakkaan waamamtee nama siif falmu dhabuuf haqa kan kee saamamtee tarii firuma keetiin takaallaan siif foo'amtee tarii ragaa sobaatiin dhugaa baattee moo'amtee. Egaa dhukaan kee dabee yoo si baasises gatii daandii haqaa gadhiiftee sobatti hin maqinati. Daandiin haqaa dhiphoodha abukaatoos hin qabu miilli dhugaaf imalu yoo gufates hin cabu. Gammachuun kee xiqqaatee sitti baay'atus gaddii wanti hin dabarre hin jiru teesseen qabatin maddii. Dhugaa koon dhaba jettee of hin dhiphisin qalbii nama akka keenyaa miti waardiyyaan dhugaa Rabbii. Ana baruu feetaa? Ega na baruu feete tole sittan himaa garuu nan tilmaamin gootee nama cimaa. Ani wallaalaadha digiriif maastarii hin kuufanne tuulee goota naan jechuufis takkaan beeku duulee. Doktora nan se'in harka isaa irratti dhukkubsataan fayyu. Ani wallaalaadha lakkiin se'in hayyuu. Xiinxalees hin beeku gosoota siyaasaa dhandhameen argine hadhaa fi mi'aasaa. Lolee lolchiiseetis gootummaan gonfanne. Garuu wantan saba koo danda'een dhokfanne sangaan dhaleen jedhu jabbii jala kaa'ee bu'aaf hin jiraadhu kiisa namaa taa'ee haqa dubbachuudhaaf yoomuu ceekuun butu garuu raqa argeef akka sareen dutu yoon argadhe nyaadhee yoon dhabe immoo obsee nama argameen bula danfa kan koo cobsee malee an baradhee soradhee somaa lafaan qabu garuu immoon callisu gaafa dhugaan dabu. Yaashee tokko natti qabuutti afur ofiif qabattu nagaa koon siif dhiyeessa akkam jirta amattu silaa baaltiif qaaruu si nyaata arrabni kee dhumdhuma boojjitoo luqqifattee bukeessuu feeta hundumaa qullaa koo gabaa baasuuf muka 50 korta utuu baaja kee dhiiftee uubaja kootii qorta takka waa'ee jilba koo takka immoo waa'ee dugda anumaan ciree nyaatta anumaan buna dhugda otuu utiin kufee jettee salphina koo lallabdu ani fagoo ga'eera abjuunuu nan qaqqabdu jedham hojiirra hin jira yeroo gaarii qabaadhu an deemsa koon jabaadha ati oduu kee jabaadhu. Akka oolaa ayyaanaatti gacciibsanii nu qalan. Morma keenyas muranii faachaan qe'eetti galan. Nuti immoo akkuma barre boo'ichaan of gogsina. Feesbuukii gubbaa teenyee, tiktookii gubbaa teenyee mimmaan coccobsina. Akkam goonaan hin jiru garaan hin hadheeffatu. Guddaan hin mari'atu xiqqaan hin dhaggeeffatu. Wanti kanarra caalu egaa maaltu dhalata? Duroo hoolaati kee hin qabne abbaa argetu qalata. Gowwaan kan darbodeessa gamni booriif malata. Gubaa abiddaa kan gubatetu beekaa isa jedhan tokko dhageessee beektaa? Eeyyee yoo dhageessee beekta ta'eef namarraati baay'istee baay'ee hin eeggatin. Waan tokkon siin jedhaaniin. Ati na hubachuu diddee isan yaadu siif galuu hin dandeenye wanti miidhamni koo sitti hin dhaga'amu jettees namaa wajjin wal hin lolin. Sababiin isaa nama kan biraa obbolaa kee, fira kee, hiriyaa kee dhiisii haati kee isheen si deesse, isheen ji'a 9 garaa ishee keessatti si baatte wanta garaa keetti sitti dhaga'amu isa keessa kee jiru sana beekuu hin dandeessu waan ta'eef sababiin isaa kun immoo uumaa uumamaatiin gargar nu qoqqoodee nu uume waan ta'eef nuti namootii gara garaatiin garuu wal hubachuudhaaf Waaqayyoo akka gargar godhee nu uume sammuudhaaf hubannaa nuuf kenne. Sammuun kun kan nutti uumameef akka ittiin yaannuuf, akka ittiin wal hubannuufidha malee akka ittiin yeroo hundumaa wal cirree jal'ina keessatti wal kuffisnuuf akka hin taanes adda baasii beekiin nagaadhaan naaf turi. Waa'ee jireenyaa wantootii kana sadan hin dagatin. Wanta argachuudhaa barbaaddu tokko yoo hin barbaanne hin argattuuniin. Akkasumas immoo wanta baruudhaa barbaaddu yoo hin gaafanne yoomiyyuu baruu hin dandeessuun. Inni sadaffaan immoo jireenya kee jijjiiruudhaaf yoo hin dhamaatu yoo ta'e yoomiyyuu jireenyi kee hin jijjiiramuun. Kanaaf wanta argachuu barbaaddu yeroo hundumaa dugda duuba deemii barbaadiin yookaan daandiitti barbaadiin. Akkasumas immoo wanta baruu barbaaddu jabeessii gaafadhuuniin. Inni sadaffaan immoo jireenya kee jijjiiruudhaaf hin hawwita yoo ta'e, jijjiiruudhaaf dhama irraa kan hafe hawwii qofaan bu'aan buusuun nagaadhaan naa ture. Si keessa kee madeessee kan dhiifama si gaafatu maaf itti hin ulfaatu, maaliif hin qaanfatu? Keessa too madaa'e mee afaan maal godhaa? Afaaniin yoo jedhes keessi isaa madaadha. Gaaf tokkoyyi qilleensi bubbisee dhukkee lafaa kaasee biqila bareedaa isaa mataasaa irraa cabse. Biqilichis gaddee baalli isaa coollige. Qilleensi deebi'ee coolligaa sana argee dhiifama gaafatee badii ofii gaabbee akkana jedheeniin: "Dhiifamni maqaadha. Afaaniin siin fayyus keessi koo madaadha." Dhiifama jedheeniin sobee afaan laafee qilleensi nagaasaa biqilli cabee hafe. Qilleensi nagaasaa biqilli cabee hafe. Ol hiitee gad hiitee shirratti naaf keesse, daandiin cinne ta'ee karaa naaf sirreesse. Akka na kuffisuuf dukkanaan kan hiite, ifaanan argadhe lafti itti bariite. Dagalee koon godhe gargaarsa naaf ta'ee, lagan daakuun beennen qabadhee ittiin ce'e. Boollati naaf keesse akkan itti kufu, taliilan baafadhe isan dhugee quufu. Arrabsoon kee anaaf gorsa gaarii ta'ee, faallaa kan keen deeme barsiisaa naaf ta'ee. Galatoomin jedha shirati naaf xaxxe, bakkan ga'uun geenyen xiiqiin qaqqabadhe. Galatoomin jedha shirati naaf xaxxe, bakkan ga'uun geenyen xiiqiin qaqqabadhe. Raachu, Raachu. Ooko. Maaliif tabasaacaataa? Ijoollee keenya kaa dhiirota keenya naa basaachaa. Maalidha seetani amma? Ilaa, dubartoonni fiqiranyaan keessan, haati manaan keessan yeroo jaalalaaf tiraasiidhaan gootee sin rukuttu, shimalatti baastanii beqa minaamin ettu, shuguxiitti baastanii minaamin ettu, eebootti baastanii ettu. Miti bar, kan ishee kan jaalalaati barila. Yeroo isheen tiraasiidhaan akkas isin gootu, isinis tiraasiidhaan akkas wal gochuudha. Kan jaalalaati bar. Maa girrigirrii humtu? Girrigirrii dhiisaa maali? Girrigirrii dhiisaa.